Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaa fi jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo App? Alhamdulillahi, naga kooti, nageenya kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maratti naga. Egaa daawwattoota kiyya, barumsarraa kana keessatti waan isin barsiisu, namoonni bilbila keessan irratti laayitii akkanaadhaa fayyadamuu barbaadan jechuudha. Laayitii amma bilbila kiyya irra zooraa jiru kana jechuudha isinii gala. Bifa amma jawwaala kiyya irratti argaa jirtan kanaan jechuudha, bilbila keessan laayitii bareedaa keessaa filattanii jechuudha. Haala kanaan bilbila keessan bareechifachuu yoo barbaaddan, yaani laayitiin kun yoo isinitti tole, haala laayitii kanaa bilbila keessan irratti baafachuu dandeessan isin barsiisa. Egaa daawwattootan kiyya, aappiidhaan aappiin kun kanuma fuula bilbila kiyyaa irratti argaa jirtan kana, aappii kana Play Store keessaa argatanii, Play Store keessan keessa ni seentanii, achi booda bakka search kanarratti jechuudha HD lighting jettanii barreessanii, inni kun kanuma jechuudha, baay'ee isinii dhufa, kana buufadhaadha. Egaa nan buufadhe waan akka buufuu irra galeetuma isinitti agarsiisa. Irratti click ni gootan yeroo buufattanii. Egaa daawwattootan kiyya, yeroo haala kanaan irra galtan haala kanaan isinii fida. Haaluma argaa jirtan kanaan laayitii gosa baay'ee jira jechuudha. Kan isinitti tole irratti click gootaniitti haala kanaan keessaa filattu. Ammallee yoo kan isinitti hin tolin kan biraadhaa filattu. Haaluma kanaan jechuudha. Lamarraa hanga afurii jira jechuudha. Asirrattis yoo dhoottan haala kanaan kan barbaadan keessaa filachuu dandeessu jechuudha. Ammallee kana keessa yaani kan isinitti tole laayitii isinitti bareedu tokko jechuudha isinii gala. Haala kanaan keessaa filattaniiti, yeroo keessaa filattanii tokko keessaa jaalatan jechuudha. Asirratti raayitii sana ni bantanii, raayitii sana yoo banuu dhabdan isiniif hin hojjetu jechuudha isinii gala. Dirqama raayitii sana kan bantan jechuudha isinii gala. Egaa daawwattootan kiyya, haala kanaan salphumatti laayitii bilbila keessan irratti bifa bareedaa ta'een fayyadamuu dandeessan jechuudha yoo isinitti tole. Egaa daawwattootan kiyya, isin gara jeetan abdii qabaa. Barumsa kiyya kanarraa asirratti raawwataa. Barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uu dagatinaa. Barumsa biroo tana walitti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.